بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hordoftoota fi daawwattoota kabajamtoota chaanaalii Nuurul Hayaat, bakka jirtan marattuu nageenya Rabbii isinirra haa jiraatu. Sagantaa keenya kutaa lammaffaadhaan walitti deebinee jirra. Kutaa tare keessatti amantiin Islaamaa lubbuu ilma namaatiif bakka guddaa akka qabu dubbanne. San keessaa kutaa san keessatti amantiin Islaamaa lubbuu ilma namaatiif bakkee guddaa akka qabu maaliin beekuu dandeenya ka jedhu irraa haasa'nee turre kutaa tokkoffaa keessatti. Kutaa lammaffaa keessatti kana itti xumurraa yoo Rabbi fedhe. Akkuma beekamu amantii Islaamaa keessatti lubbuun ilma namaa bakka guddaa qabdi. Kana waa beekuudha, waa hedduudhaan beekuu dandeenya akkuma dubbannee tarre keessatti jechuudha. Wantoota ittiin beekuu dandeenyu keessa akkuma garii isaa kutaa tarre keessatti dubbanne, annahyu ani tasabbubi fil halaaki jedhan. Dhoorguudha sharciin amantiin Islaamaa kun dhoorguudha. Ani tasabbubi jechuun namni tokko sababa tahurraa lubbuu ofii halaakuu keessatti yookaan lubbuu nama biraatuu halaakuu keessatti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala walaa tulquu bi'aydiikum ila tahluka, harkuma keessaniin uf hin halaakina, gara halaakaatti uf hin geessina, halaaka lubbuu teessan irratti halaaka hin raawwatinaa jedha. Rasuulillee sallallahu alaihi wasallam namni ilmi namaa akka lubbuu ofiin ajjeefne dhoorgan. Macsiyaa guddaa tahuu isaa irraa himanii hadiisa Imaamu Muslim gabaase keessatti Rasuulli sallallahu alaihi wasallam namni jedhan namni sibiila takkaan uf ajjeese guyyaa qiyamaallee bidda jahannam garaacha keessatti akkasumatti uf ajjeesaa jiraataa, deebi'ee uf ajjeesaa jiraataa, akkasumatti jiruun isaa deemti jechuudha. Ibidda jahannam keessa jiraachuu waliin akkasumatti uf ajjeesa jiruu abadaa san keessatti. Ammas namni summii dhugellee jedhan akkuma kana. Namni summii dhugee uf ajjeeses akkuma san ibidda jahannam keessatti yeroo hunda summii dhuguudhaan rakkifama jedhan. Summii dhugee akkasitti du'ee ka'ee summii dhugee akkasitti rakkifama jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam hadiisa Imaam Muslim gabaase keessatti. Rasuulli akkana jechuun isaanii waan lubbuu namaa kana balleessuun isaan biratti amantii Islaamaa biratti yakka guddaa waan ta'eef akkana jedhan jechuudha. Alayhi salaatu wassalaam. Idan wanni kanarraa beeknu amantiin Islaamaa lubbuun namaa akka hin banneef dhufe jechuudha. Lubbuun namaa bakkee guddaa akka qabdu calaqqisiisa jechuu kun. Ammas wantoota san ibsurraa amantiin Islaamaa kuni yaxrisu ala alxifaadhi ala sihhati albashar. Fayyummaa namaa kana eeguudhaaf hedduu bolola. Amantiin Islaamaa fayyaa ilma namaa irratti tiifama jechuu. Fayyaa ilma namaa eega. Waa hedduu keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wantoota karaa godhe keessatti waan qaama namaatiif illee hattaa fayyaa qabu, sammuu namaatiif illee waan fayyaa qabu karaa godhe, dirqama godhe jechuu. Akka soomaa masalan. Soomni hedduu qaamaaf illee fayyaa qaamaatiif illee hedduu faayidaa qaba. Akkuma san Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fuudha karaa godhe. Fuudha bultii ijaaruu karaa godhe. Dirqama godhe jechuudha. Itti ajaje. Fankixu maa xaaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha ila aakhiri al-aaya. Wa ankixu al-yataama wa ankixu al-yataama wa ankixu al-ayaama jechuudha. Wa ankixu al-ayaama minkum was-saalihiina min ibaadikum wa imaa'ikum. Kun marti isaatu waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala karaa godhe keessa jira. Fuudhas Rabbitu karaa godhe, amantii Islaamaattu karaa godhe. Maaliif karaa godhe? Fayyaa namaa tiisuudhaaf. Namni Rabbiin gaafa uumu nama fedhiidhaan uuma. Osoo fuuni kan jiraanne taate namni kun fedhii kana waliin akkam ta'uu danda'a? Fedhii isaa kana waliin gara rakkootti, rakkoo fayyaatti siqa jechuudha. Akkuma beekamu namni tokko hedduu fuudharraa yoo ture, yoo fuudharraa ture egaa ilmi namaa fedhii qaba. Fedhiin isaa kun rakkoo dhiibbaa sammuu isaatitti fida. Kun marti akka hin argamneef Rasuulli sallallahu alaihi wasallam fuudha gajjabeessan, yaa maashara shabaab. Man istaxaa'a minkumul baa'ata falyatazawwaj. Akkana jedhan Rasuul. Namni danda'e namni danda'e haa fuudhu jedhanii qeerroo eeguu gorsan akkas jedhanii fuudhuun dirqama jedhan isarratti nama danda'e nama waan ittiin gartanii jiraatu danda'e fuudhuun isarra dirqama. Maaliif maaliif dirqama ta'e? Maaliif Rasuulli alayhi salaatu wasalaam akkana jedhaniin jennaan hifaadan alaa sihhatil bashar, fayyaa ilma namaa eeguudhaaf. Fedhiin namaa kun yoo ofirraa hin geggeessin miidhaa namatti ta'a jechuudha osuma deebi'e. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gaafa tokko jarri tokko akkaataa Rasuulli alaihi salaatu wasalaam itti ibaadaa godhu kana ilaalanii of tuffatan. Akka itti Rasuulli Rabbiin gabbaran, akka itti isaan ibaadarraa hafuuran fudhanne kana ilaalanii of tuffatanii maal jedhan? Tokko maal jedhe? Ani yeroo kamuu dubartiin fuudhu jedhe. Tokko mootu ani yeroo kamuu hin rafu jedhe. Tokko mootu ani yeroo kamuu hin nyaadhu, guyyaa halkan soomaan itti fufa, guyyaa hunda ni soomaa, takka hin nyaadhu jedhee dubbate. Dubbiin kun Rasuula Rabbii bira alayhi salaatu wassalaam gahe. Jennaan Rasuula alayhi salaatu wassalaam lolan duuba. Jarri hamtuuf hin jenne. Jarri ibaadaadhaaf jedhanii, futunaaf jedhanii, Rabbi gabbaruudhaaf jedhan of tuffatanii jedhan. Rasuulli ammoo alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? Namni sunnaa kiyyarraa boone, man ragiba an sunnatii falaysa minni. Namni sunnaa tiyyarraa ceemme, namni sunnaa tiyyarraa gara biraa mataa dabse narraa himiti jedhanii lolaniin jechuudha. Ani hin fuudhu, ani dubartii hin fuudhu, ani hin rafu, ani hin soomu, hin furu akkana jedhanii lolanii. Jarri sun ibaadaaf akkas jedhan. Ibaadaa fi jecha san dalaguu wayi hamaa taate hamaa taateetii miti. Maali garuu diiniin Islaamaa kun tashrii'a isaa keessattis wantoota itti nama ajaju keessatti illee fayyaa namaa eeguudhaan wal bira deema. Seerri isaa fayyaa ilma namaa eeguu of biraa qaba jechuudha. Waan zimbiloo akkanumaan wanni dirqama Rabbiin namarratti waan tokko hin godhu. Yoo dhiibbaan fayyaa ilma namaa keessatti kan jiraatu taate Rabbiin irraa dhiisa jechuudha. Waan dhiibbaa fayyaa ilma namaatiin walitti hin finne akkasitti Rabbiin gabroottan isaati irratti dirqama godha. Kun hundi isaatu amantiin Islaamaa Rasuulli alayhi salaam akkasii loluun sun warra silaa Rabbi gabbaruuf jecha waan gaarii irratti yeroo fixuudhaaf ka dubartii hojii ta'anii haasawaan ilmaan ofii hojii ta'anii haasawaan hin finne, nyaataa dhugaatii sa'aatii kan finne kana hunda loluun isaanii maal inni wanni sun fayyaa ilma namaatiif waan hin taaneef. Idan kun amantiin Islaamaa lubbuu ilma namaa hattaa fayyaa keessatti illee tiisuu ga'ee guddaa akka taphate nuuf ibsa jechuudha. Haaya. Ammallee sanirraa tahriimul mukaddiraat wal khumuur, wantoonni nama macheessan, wantoonni aqlii namaa kana jaamsan haraama ta'uunis maal akeeka? Amantiin Islaamaa lubbuu ilma namaatiif bakka guddaa akka qabu hima jechuudha. Akkamitti? Namni kun gaafa dhugu akkuma agarru bakka marattuu akkuma argamu namni dhugu kun akki inni tahaa deemuu fi wanni inni dalagu, wanni inni haasayaa deemu waan silaa nama fayyaa qaburraa hin eegamne. Ofirratti fincaanaa deema, hajaa ofumarratti baha, jaartii see haadha ofiititti rarra'a, mana isaa see mana namaa seena. Kun hundi isaattuu yantahiku karaamata albashar, waan kabaja lubbuu ilma namaa diigurraa. Amantiin Islaamaa kana beekee jennaan Rabbiin maal godhe? Innama alkhamru wal meysir wal ansaab rijsun min amali shayxaan fajtanibuu la'allakum tuflixuun. Innamaa yuriidu shayxaanu an yuuqi'a baynakum alcadaawata wal bagdaa. Namni dhugu kun namallee ajjeesuu danda'a, uf quban qabu waallee galaafachuu danda'a jechuudha. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa xifaadan calaa karaamati nafs, lubbuu kabaja lubbuu ilma namaa irratti tiifamuudhaaf haraama godhe jechuu. Waan lubbuu ilma tanaa ilma namaa tana kabaja lubbuu ilma namaatiin wal dhiibu wal jeequ hunda isaatu Rabbiin achumatti irraa cufe. Kun hundi isaatu maal ibsaa? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa diinii isaa keessatti lubbuu ilma namaatiif bakkee guddaa akka kennuu ibsa jechuu kun marti isaatu. Ammas akkuma san annahyu anil qaxiicati bayna annaas, jidduu ilma namaatti murtee dhorgu. Shari'aan amantii Islaamaa keessatti namni jidduu ilma namaa deebee tashattuta uumu, qalbii ilma namaatii fi qaama namaa addaan fageessuudhaaf namni yaalu, amantiin Islaamaa hedduu isa qixaaxa jechuudha. Waa hedduu isatti qabata. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gaaf tokko, hadiisa Ibn Abbaas, qabrii lamarra dhufan jedhan. Qabrii lamatti dhufanii warri qabrii kana lamaanii ibidda keessatti cadabamaa jiru jedhan. Warri qabrii kana lamaan keessatti awwaalaman sun cadabamaa jiru. Garuu wanni jarri cadabamaniif osoo irraa of eeganii waan guddaa miti jedhan. Maali jennaan? أما أحدهما فكان يمشي بالنميمة وأما الآخر فكان لا يستبرئ من البول أو لا يستهزئ. Tokko jidduu ilma namaati kutteen deema jedhan. Jette jettee jedhan san waan arra nama keenya addaan ciree fixe san jechuudha. Ibaluu akkana siin jedhe, ibaluu akkana sirraa haasa'e, ibaluu toltu sirraa nimu jedhe jidduu namaatitti ittiin deema. Namichi sun maaliif azabame? Silaa wanni sun waan guddaa miti. Wanni inni azabameef jidduu lubbuu ilma namaatitti waan jireenya lubbuu ilma namaatiif hin taane uume of biraa kaasee, waan jireenya lubbuu ilma namaatiif hin taane uume jidduu nama lamaa waliin buuse, akka namni nagaan hin jiraanne, tasgabbii akka hin arganne qalbiin namaa. Namni gaafa inni akkana siin jedhama siin jedha namaan jedhame, qalbiin nama sanii walitti fayyuu hin dandeettu. Kanaaf diiniin islaamaa akkanatti waan fayyaa lubbuu ilma namaatii fi tasgabbii lubbuu ilma namaa jeequ hundaayyuu bakka itti godhee qixaaxa hamaa itti baasuun amantiin islaamaa lubbuu ilma namaatiif bakka guddaa qaba jechuu kenna. Insha Allah boqonnaa gabaabaa booda walitti deebina. Wassalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatuh. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Boqonnaa gabaabaa booda walitti deebinee jirra. Wanni irra jirru waa'ee gartanii amantiin islaamaa lubbuu ilma namaatiif bakkee guddaa akka qabu akkamitti beekuu dandeenya irra jirra. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa lubbuu ilma namaa tanaaf bakkee guddaa kennuun isii wanni ittiin beekamu amantii islaamaa tana keessatti sanirraa jedhan. Amantii islaamaa tana keessatti أن الله سبحانه وتعالى لا يفضل أحدا على أحد. Nama tokko tokkorra Rabbiin caalchisu. Diimaa gurraacharra hin filu Rabbi. Qabaataa dhabaataa irra hin filu. لكن إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Namni Rabbi biratti waan yoo isa dalage nama kamittuu hin ulfaanneen wal caala. Wal caala malee waan tokko dandahee tokko dadhabu namni Rabbi biratti wal caalan jiru. Masalan duniyaa tokko dalaguu danda'a, tokko dadhabuu danda'a. Kana Rabbi biratti wal hin caalan. Kun haqaa miti osoo Rabbi biratti ka wal caalamu taate. Garuu Rabbi biratti imaanaan wal caala namni. Qalbiidhaan wal caala. Waan qalbii keessatti baatu sanii wal caala malee duniyaadhaan, gosummaadhaan, dandeettii fi bifaan wal hin caalamu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم. رسول الله صلى الله عليه وسلم Rabbiin bifa laalu jedhan, qaama laalu jedhan, gosa laalu jedhan. Maal malee? ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Gara dalagaa namaa laala. Dalagaa isaaf dalagamtu laala. Qalbii namaa, imaana lamaan laala. Kun hundi isaatu osoo Rabbiin عياذا بالله akkas ka tahuu baatu taate, مثلا osoo diina islaamaa kun akka amantii biraa wal caalchisu taate, amantii biraa keessatti tokkoo miti, namni qabeenya qabuu fi namni qabeenya hin qabne tokkoo miti, gabraaf bilisni tokkoo miti. Laakiin diini islaamaa keessatti gabraaf bilisni haganuma waliin taran, hagan tokko jechuudha. Kun hundi isaatu lubbuu, haqa lubbuu ilma namaa eeguudhaaf. Osoo akkasii wal caalamu taate jiraachuu hin danda'u lubbuun ilma namaa hedduun. Marti ilma namaa kun nama waa qabu miti. Marti ilma namaa nama gosa jabaa qabu miti. Kun gosti isaa laafa, kun qabeenya hin qabu. Osoo akkasitti ka wal caalamu taate silaa subhaanahu wa ta'aalaa Rabbiin akka waan haqan dalaginii namatti fakkaata jechuudha. Garuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan beekuuf, waan lubbuu ilma namaatiif bakkee guddaa kennuuf, kana mara dhiisee amantii islaamaa keessatti nam tokko akka waliin caalamne nuuf hime jechuudha. Nam tokko akka waliin caalle. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Irra caalaan keessan, kabajamaan keessan Rabbiin biratti warra irra sodaatu. Namni sodaa Rabbii walirra qaba. Walirra imaana qaba. Qalbiin namaa tokko miti, walirra qulqulluudha. Akkasii wal caala malee nasabummaa fi qabeenya namni bifaan wal caalu hin jiru jaa Rabbi. Kun hundi isaatu حفاظا على مكانة النفس, iddoo lubbuudhaati. Lubbuun takkittiin akka hin jeeqamne, dhabaattuu fi qabaattuulleen kabajaan akka jiraattu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala itti yaaduu isaa asirraa beeyna jechuudha. Ammas akkuma beekamu wanni ittiin beekamuu danda'u amantii islaamaa keessatti lubbuun ilma namaa bakkee guddaa qabaachuu isii التيسير في التشريع. التيسير في التشريع, laafinti godhuudha jaan. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilma namaa kanarratti yoggaa dirqamoota baasu, dirqama yoggaa irratti godhu, waa hedduu keessatti laafintii godha. Ni laaffisaaf jechuudha. Akka cinqii hin taane. Rabbiin subhaana wa ta'aalaa cinqii isiniin fedhu. Rabbiin ummata ilma namaa kana cinquun fedhu. Kun hundi isaatu maaliif? Lubbuun ilma namaa akka hin cinqamneef. Hatta waan jasada waan qaama namaa kana miidhu hunda isaatu sharciin ruksaa godhet. Masalan wudu'a, masalan gusli, dhiqannaa jechuudha. Dhiqannaa gaafa namni waa qaba, warra ofii wajji bulutu jira, ishaaraa argutu jira. Kana gaafa arge, masalan biyya qorraa keessa yoo ta'e, namni tokko biyya qorraa keessa yoo ta'e, yookaan qorri isa miidhuu sodaatu taate, sila dhiqatuun isa irratti dirqama. Egaa wanni sun argame dhiqatuun dirqama ta'a. Maaliif? Rabbi gabbaruudhaaf Rabbitu irratti dirqama godhe. Rabbitu qulqulleeffadhaa, ibaadaa godhaa jedhe. Kun hundi isaatu gaafa dararri akkasii sun argame namarraa kufa. Akkuma Rasuulli alayhi salaatu wasalaam himan, gaafa bishaan hin jirres namarraa kufa. Gaafa miidhaan lubbuu sodaatamullee namarraa kufa biyya qorri jabaatu keessatti. Kan akka fakkeenyaatti itti kaasuu keenya. Maaliif? Sun maaliif irraa kufe? Jennaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wanni irraa kuffiseef akka qaamni namaa kun hin miidhamneef. Miidhaa lubbuu ilma namaa Rabbiin hin jaalatu. Miidhaa lubbuu ilma namaa Rabbiin hin jaalatu. Waan karaa godhu kana keessatti ni laaffisa. Masalan nama karaa deemu kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala salaata ni laaffiseef. Rakaa lama lama deebiseef, rakaa afurii. Rakaa lama lama deebiseef, jamcii karaa godheef, bakka takkatti salaatee asrii as butatee duhuriira salaatee deemuu, maghribaa fi ishaayii walitti butatee salaatee imala isa guutatu Rabbiin karaa godheef. San wajjiin qasrii illee jaanii rakaa lama lama salaatu Rabbiin karaa godheef. Kun hundi isaatu akka lubbuun ilma namaa tun karaa kamiinuu rakkoon isiirra gahuu hin dandeenyedha jechuudha. Kanaaf kutaa itti aanu keessatti insha Allah waan hafe, qabxiiwwan hafe qabannee walitti dachaana. Sa'aatiin xumuramee jira. Wassalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu.